Qabsoon mitiiree dhiiga goototaati lalisee daraaree maddii jalatti hiriiraan ummatti bilisummaa keenya singalmaan waayee. Sagalaan walabummaa dhugaa mul'isaa bilisummaa haqaa kabachi Oromoo taasifama walabummaatti yasii. Bakka takka. Sagalaan walabummaa dhugaa mul'isaa bilisummaa haqaa kabachi Oromoo taasifama walabummaatti yasii. Waldaan Artistoota Oromoo Waa'oon mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nagaa, araaraaf tasgabbii buusuuf akkasumas abaa'oo tokkoomsuuf deemsa araaraa deemu tumsuun sochii adda addaa gochaa ture itti fufuun Amajjii 8 bara 2011 Minneapolis, Minisootaa keessatti waltajjii tumsa araaraaf tokkummaa Oromoo qopheessee jira. Qophee kana irrattis hawaasni Oromoo magaalaa lukkuu Minneapolis St. Paul keessa jiraatanii fi dhibbaan lakkaa'aman irratti argamuun walga'ii hawaasaa kana irratti qooda fudhatan. Deemsa araaraa abaa'oo tokkoomsuu fi mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo gabbisuu, haala yeroo qabatamaa addunyaa ammaa waliin deemsa qabsoo bilisummaa Oromoo kaleessaa har'aaf borii irratti haasaa akka taasisaniif bu'uureessitootaa fi hogganoota abaa'oo olaanoo gadaa duraa fi maanguddoota ammatti araara gaggeessaa jiranii fi bakka bu'oonni abaa'oo afeeraman. Akkasumas bakka bu'oonni waldaalee hawaasa Oromoo Minneapolisii fi waldaa dargaggoota Oromoo addunyaa qophee kana irratti argamuun dhibdee siyaasaa har'a sabni keenya saba keenya mudatee jiru irraa akkaataa furamuun danda'amu irrattii fi mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo deebisanii tokkoomsuuf deemsa araaraa irratti deeggarsa isaanii akka ibsaniif afeeraman. Bu'uura kanaan walga'iin eebba maanguddoon kan jalqabe yoo ta'u, itti fufuunis dura ta'an waldaa artistoota Oromoo obbo Amin Jundii keessummoota dhufaniin baga nagaan dhuftan jechuun haasaa baniinsaa taasise. Haasaa isaa kana keessattis mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nagaa, tasgabbii fi araara buusuuf akkasumas abaa'oo deebisanii tokkoomsuuf deemsa araaraa deemaa jiru tumsuuf sochiin waldaa artistoota Oromoo kanaan dura gochaa ture ibsuun fuula duratti illee amma araarri kun fiixa ba'utti biyyoota adda addaa keessatti walga'ii uummataa akkasii qopheessuuf sagantaan jiraachuu isaa ibse. Itti fufuunis araarri itti jiramu kun kan inni fiixa ba'uu danda'u qaamni hunduu of qusannaa tokko malee irratti yoo hojjete qofaa waan ta'eef, isa kanarratti hogganoonni abaa'oo dhimmi kun isaan ilaalu itti gaafatama guddaa isaan irra jiru ba'achuuf akka qaban maqaa waldaa artistoota Oromoo fi ummata walga'ii kanarra jiruun isaan gaafate. Itti fufuunis dura taa'onni waldaa hawaasa Oromoo Minisootaa obbo Amaanoo Duubee fi waldaa dargaggoota Oromoo addunyaa idilee obbo Hashim Adam wal duraa duubaan dhaamsa qaban dabarfatan. Dhaamsa isaanii keessattis abaa'oon bakka lama sadiitti adda adda ba'uun isaa fi mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo laaffachuun hawaasa Oromoo keessatti dhibdee inni fidaa jiru ibsuun, inni kunis fagaatee sadarkaa hamaarra osoo hin ga'in asuma irratti dhaabbachuu waan qabuuf araarri amma itti jiramu kun saffisaan xumuramuu akka qabuu fi isaanillee gama isaaniin deeggarsa barbaachisu akka gumaachan dhaammatan. Itti fufuunis bakka bu'oonni abaa'oo fi maanguddoonni araara kana gaggeessaa jiran wal duraa duubaan haasaa godhan. Haala kanaanis mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti nagaaf araara buusuu fi ABO tokkoomsuuf deemsa araaraa deemaa jiru ammatti qabatamaan maalirra akka jiru irratti Adde Warqee Bultoo, ABO keessatti fotoqinsi adda addaa uumamee qabsoon bilisummaa Oromoo fuula duratti akka hin tarkaanfanne irratti miidhaa hangamii akka geessise, araarri amma ta'aa jiru kun akka milkaa'uuf miseensota dhaabaa, deeggartoota dhaabaa adda adda ba'anii karaa adda addaan wal madeessaa turan quramaa fi madaa isaanii fayyisanii garaa qulqulluun akkaataa waliin tarkaanfachuun danda'an irratti gama ABO'n maaltu akka ta'aa jiruu fi araara kana milkeessuuf maaltu hojjetamaa akka jiru irratti Dr. Fidoo Eebbaaf Obbo Leencoo Baatii wal duraa duubaan haasaa godhan. Haasaa isaanii kana keessattis araara kana yeroo gabaabaa keessatti xumura itti gochuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo deebisanii ijaaruu irratti karaa hundaan of qusannaa tokko malee hojjechaa akka jiranii fi abdiin jirus guddaa ta'uusaa ibsani. Obbo Leencoo Lataas qabsoon bilisummaa Oromoo furga'ee galii isaa akka hin geenyeef wantoota gufuu itti ta'an maal fa'aa akka ta'anii fi hudhaa kana keessaa ba'ee fuula duratti attamitti tarkaanfachuu akka danda'u irratti muuxannoo qaban irraa ka'uun ibsa bal'aa kennani. Obbo Xahaa Abdiis mooraan qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti tasgabbii, nagaaf araarri bu'uun tokkummaa qabsaa'ota Oromoo cimsuu fi qabsoo bilisummaa Oromoo fuula duratti tarkaanfachiisuu irratti, akkasumas tokkummaan Oromoo cimee akka dhaabbatu gochuu irratti hirmaannaa akkamii akka qabuu fi yoo akka yaadametti araarri kun milkaa'uu dhabes egeree qabsoo bilisummaa Oromoo maal ta'uu akka malu irratti yaadaaf yaaddoo qaban ibsatan. Do'iin yookaan diraamaan waliigalan alaagalan jedhamuu fi Daraaraa Maatiin barreeffamee qooda fudhannaa waldaa artistoota Oromoon hojjetamee xumurames agarsiisa harkifamuu isaa irratti qurrama qaban ibsachuun araarri kun akka akeekametti dafee xumura akka argatuuf hatattamaan akka irratti hojjetamu dhaabaaf dhihaatee hirmaattota walga'ii sanaa bohaarsee jira. Hirmaattonni walga'ii kanaas gaaffiif yaada qaban bal'inaan dhiyeessanii maree guddaan erga ta'een booda deemsa araaraa deemaa jiru hanga ammaatti lafarra harmatan. Galgala aadaa yookaan sagantaa bashannanaan irrattis wallistoonni Oromoo hawaasa Oromoo qophee kana irratti argaman hanga lafa bariitti bashannansiisaa turan. Amajjii 9 bara 2011 waldaan maanguddoota Oromoo Minisootaa hoteela Sharaatanitti afeerraa ciree maanguddoota bakka bu'oota ABO fi waldaa artistoota Oromoof taasisanii turan. Waldaan maanguddootaa kun araarriif tokkummaan mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti fiduuf karaa barbaachisaa ta'e hundaan maanguddoota araara kanaa wajjin jiraachuuf qophee ta'uu isaanii deebi'anii waadaa isaanii haaromfatanii jiru. Walumaa gala qopheen waldaa artistoota Oromoo kun akeeka ittiin qophaa'eef guutuudhaan.